Dhaluma hundaafuu wanni dhaamuu fedhu silaa silaa hidhaa beeka dubbiin tun. Wanni nan dhaamuu fedhuuf silaa dhiira osoo warra siin bare siin fuudha gise siin jee warra kee. Sax wala laa? Akkasi gabbarii dhaqii na fuudhii warra kee geessi takka as jiranii misa warra kee geessi akkasi na fuudhii nu too ka itti dhaabbattu ka ciraa dhaabbattu harkuu jaan duraanuu aadidha moo mushkilaa. Bas ammoo wanni taate taate ganaadhaaf wanni kun gorsa nuu ta'uu qabaa beeki gaa. Waan saniifuu dhaluma silaa ish dhiisi ammaan tana waanuma hundaafuu silaa gorsa ni goonaa gorsa isa goonaa miti nama ifii isaatii siraatal mustaqiimi jiruun nama gorsa isinuu deemtanii aalii keessanitti osoo hin minne kaa wal godhattanii takka isin an ammoo warra kiyya gizeen dubbisu inni na dubbisu warra keetu jennaan boru iftaani arrarraa boru iftaanirraa boru hojjuma biroon na fida. Bas ammas Akkasuma inni akkasuma otoo warra qabaate yeroo dhuma sana xawwaali sitti himaa jiru. Akkasuma ree. Garuu hin qabu warra natti fakkaatani. Taachuun dhabdu. Almuhim maa Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Akkam jirtan kabajamtootaa fi daawwattoota keenya? Har'aan tanaas viidiyoo birootiin isinii dhufe. Viidiyoon kun kan maaliitii jechuun keessan lolamu. Akkuma beektan viidiyoon kalee isin galaksiisan irratti jechuudha. Hajjiin akkuma beektan jechuudha waan zabana kana guutuu deemu jiru. Hajjiin an bootaa micoo agarraan jechuudha. Deemee bootaa micoo san jijjiire. Bootaa micoo jijjiirraan mishwaara qabadhe jechuudha. Yela deemee. Gizee na yela deemuu inni zahmaa keessatti na yelaa badee jechuudha. Isin himeetiin jira na fakkaatti viidiyoo tana duraatti. Almuhim ta akkasiiti bas ammaan tana ammoo akhbaarri naa dhufe akhbaarri wanni jiru namaan naa hime jechuudha. Allahumma salli wa sallim alayhi innoo hajjiin biyya tana keessaa bahuuf deemaa. Dubbii san dhageenyaan ka'eetiin telefoona dawwalee jechuudha. Telefoona gizeen dawwalee telefoonni isaatis cufaadha. Edaas hin galle jechuudha namichi kuni. Egaa asii fiigaa kutee wallaa hadine booda isas nagarre dachiin liqimsituu samiin balaatu ma adri bakka tana seenee jechuudha. An hedduu takkaan yaani caaltuus dhiiroo waan kana keessa ni beeyti. Bakka inni haa yaani bakka tana ijaanii addana waan naan baasiniif shakkeeftu na dhufte jechuudha. Mumkin inni kun isitti illee taatu haa himuu dhabuu je'eesitii yaada jechuudha. Ta akkasittiin isin ja'a ammoo kaan tokkos kan inni irraa dhagee jechuudha kabirootis. Ala asaas inni mijoo qabatee hiti su'uudii namaa hitu irraa kafalee su'uudii deemuu deemaa inni jechuudha. Akkasiin dhagee jechuudha. An dubbiin anumaafuu galuu didde jechuudha. Maaliif hoo jettanii Allahumma salli wa sallim alayhi inni kun nama hedduu qaba sah mucoo tana leesh ifoo ja'a ja'aan takka asina dhufte ilmoon tun xiqqashoodha amma dura hedduu takka garaa na nyaatte maaliif jecha sah duraan waan hin arke laaqadhee bas ammaan tana toobbadhe alhamdulillah bas haati gaahoo akka aadaa si deebuu baatte an tanumaan isiniin jaa jechuudha. Namni irra guddaan na shakkee jira jechuudha. Sumaayituu sii fi hajjiin wal quba qabdan isinuma lamaanii kuchisee irra dhaabbisee caaltuunuu jechuudha. Mush nama biroo kaan dhiisi khaarijii dhiisi warri manaatu jechuudha horummaan hojii jiru caaltummaan jechuudha na shakkitee jirti jechuudha. Walumaan quba qabdanii maarreedheetti jechuudha. Basan amma waan hunda masdara naa dhufe hunda ni himaaf jechuudha waan akkana akkanaan naa dhufe. Saniifuu ati waan kana quba qabda. Hoo isin kan qubaan qaba jettu taate quba qabdi. Wanni mataaf dhukkubsuuf hin jiru jechuudha. Hoo isin ammoo waan akkanaa quban qabu jeef akka namaa tokkotti bira dhaabbadhee waan narratti hojjetamaa takka gargaaruun narra dhaabbattiin isiniin jaa jechuudha hordoftoota kiyya. Ta akkasitti waanuma hundaafuu ammaan tana kaameraa kee dhokeeffadhee gizee isin dhufte. Fuu isinillee dhiifama naa godhaadhaan isiniin jaa an kana hunda isiniin aarsaas je'ee yaadne irra guddaadha. Ta akkasitti waanuma hundaafuu isinis dhiifama naa godhaadhaan isiniin jaa maaliif hojjettanii an kan hunda tahan seene an mucoo sah haddadeen haadhaan. Bas ammoo dila kana hunda inni ilmoo tana fuudhee biyyuma tana keessaa baafataa je'eetti illee hin yaadne rabbiin illee hin godhinii. Bas gaama akhbaarri fi wanni inni manatti hin galiniif gaa nama shakkisiifte jechuudha. Bas waanuma hundaafuu du'aayin nu godhaadha. Anis dhiifamaan isin gaafadha hordoftoota kiyya warri natti aartan hundinuu jechuudha. Ta akkasitti dhiifama guddaadhaan isin gaafadha. Linnoo kan hunda seenee dubbiin ilaa asii geessin seenee xiqqashuma wal haddadneetuma xabii walitti taana jejjeetitti yaadee bas isinis caaltuunis isitti maadiyee malee anarraa himte. An namni hoo xiqqashuma na tuqee firraa nama osoo miti jechuudha. Sah humnaanillee taachuu baattu waan birootiin illee amma immoo tan hunda dhiiseetiin jira alhamdulillah. Ta akkasittiin isinin jaa hordoftoota fi kabajamtoota kiyya ammaan tana kaameraa kee dhokeeffadhee gizee isin dhuftu waan isin jettu waan gaafadhee waan isin jettu oolmaa laalaan isinin jaa ta akkasitti hanga dhuma viidiyoo xiyyaatti na faana tura. ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሽ አትሂጂብኝ ባክሽ አትሂጂብኝ Dhufte ሰኔ ሰላሳ dalagaan maal fakkaatti? ሰኔ ሰላሳ Dalagaa irraa dhufaa si bira maal taa'aa jira? An haaree kamiin qabu mana kana keessa soso'a nama waa qabu yuutu haaree beeka sax wala la waanuma hundaafuu dalagaan sitti ulfaatte khafiifa moo akkam yaani? Alhamdulillah akkuma guyyaa hundaati. Alhamdulillah waan nyaatte? Alhamdulillah nyaadheera. أهم حاجة أيوة شوفي لا وين سقافة فدا أكاتس نتعرتم فدو مالي فوجبته وإنه كنا ما أنت نتي هركة قطعني أكنا ما تقطي صح ولا لا وجي وهندو جبونا جنة صح ولا لا أكس ما مرك Maal kun? وأنا ما فد إيه هاتو أما أنت أنا نما سكاي يلا خايس بيتا حجي لتشو Natti himte gaa yoo أيوة dhugaate. namni san yani waanuma ta'e natti hima malee egaa waan hin ta'in wayi natti hima waan hin hojjetamin wayi natti hima saniifuu ammaan tana ati wahiin si gaafadha waan yani ati hajii niin beekaa antana dura maaree jettee miree ati saha jaarti isaa ta dura ati narra beekuu faa dandeessa sax wala laa saniifuu ammaan tana wahiin si gaafadha wanni na si gaafadhu kun maal hoo jettee اللهم صل وسلم عليه حجين تندرة يعني نين دي ما تكبرتمي تكا أمو بيا بروتين تكا وبكا كسودي بكا كدبيتين نمك أبا سنجي تكا ستة عسيم مثلا كان من اسمه جاسو فادا بيا كده حاسوني حاسو في دامي رفا يعني سنجلة وانا كان فاتا تكا ستة عسيجرة Maal ajiin Dubaay jaartiin qabu Dubaay mee jaartii qaba maal? سنين تخاصنا ما انت نور عليه سلا جارتي سن اهتمام إساي تتنقول إسين لبرو جارتين بيخاصني زي صح سنين نين دي ما دابل بر نمك أباتشو كفو سنتا نين دي ما يساجوا أما مثلا في دبي أكن ما نمك أبو نين بيخا كا جارتي تشيك صح ولا لا بس إسان نين دي مجون أجي يتكا Anis dhageenye nan deema takka natti himi. يعني هي خلا سعودي خلا هنا منك أبا يعني مثلا جارتي سخال أكا رفيس متاخيات تهدماتي يجي Hin beeku ani. Kan Su'uudii hin beeku kan Dubaay. أمانتنا وني أتبرو قبضو ما لو جته أخبارنا نعرف وني أنت هند قافي تن هند سقافة دفتي أخبارنا Akhbaara maaliif? أخبارنا عرفته حجين مجوق أبته ديمو ديماسي Eessa deema? سعودي تاتو بيجلو تاتو دبي تاتو فدو أمريكا تاتو فدو ألمانيا تاتو فدو بريطانيا تاتو إسابيخ Si galee? Eessa deemuuf siin jaansi? عن بكتنا عن الجنة بس أمو شك انت يا سعودي سيجريجا شكي لاني بيخدا مش متأكدة ما تكون عندي تكون مو بكجرم بين وما نانجي سيجري خانا مو شكي أنا فكرتي مش أكيد وصلت أنا ديمو قلتمي تخلص سعودي خنتها شو ما ترى خبلة ديمو ديمو نانجي شو بس أمو شكي لها سوجر مالي بيخدا برا بتي وان كان أفاسر عندي سيجري سنيفو أكا يعني هو أن بيتو تقتك أشو اللي مان تاني هو خانو نفع وجراتي أكرت ديمتو Hin beeku akka Su'uudii nama qabu hin beeku takka hin dhageenye waan kana. يعني مثلا Malee deema hoo? دايما فرتي ديمو ديمو Daa'ima fudhatee inni Eh. daa'ima kana maal godhaa fufuu danda'ee jiraatu? بيخ يعني إني أنا كي هذا خياتي هو خاص وإنه تاتي إني جراس جبودة في جرتيمي أنا سجرا جبودة ديم Amma maal isa godhee garaa na gubame? ما أدري يعني أتيس حركات التنجوجوني نبي تهجينا كم مطان ساجباتي أكا سموسا Ofiifuu karaa miillaan deema. Karaa Su'uudii daa'ima baattatamu ofiif deema. ممكن مشوار يرجعني في مالي بيتتي ايش دراكي تاكستي مشوار قبتي ما انت نديم ويدن ده سم قفامتي زبنا على الان dhiira jaarsa namaa malee ijaa gurra hin qabdu ni beekti sax wala la hoo beekti sumarraa hoo eegali naan jechuu dandeessa beekiga bas ana immoo eegaa naaf ati siiqatti hin beeku siiqa jenna fuudhe malee an sirratti hin laallanne bas yaani ati akkas jechuu dandeessaadha beeki masalaa sitti dubbadhe immoo waan kana bas zabana kana waan dhalaan dhiira jaarsa jaartii qabdu jaalattu mumkin Isarratti mi'aa natti fakkaata. Bas san qofa miti ammas shakkiidhaaf osoo hin tahin telefoonni isaa waan na harka jiruuf si galee yaani dhalaaleen meeqaatamiin na haddata. Yaani telefoona nuti maallaqa ergineef akka inni si biran teenye goonaa yaani waan baay'ee haasa'an jechuudha. Waan hedduu waan Isaa kana jedhanu. yaani biyya hunda hunda bakka hunda agartee mi Dubai isaa taatu Suudii isaa taatu bakka fedhe agartee mi dhalaaleen daawwattee sagalee isaanii si dhageessisuu hin danda'a jechuudha. Isa ati akkanatti jilbaan lafarra ooftu isa kana hatumtu isa kana dhiiraa bar maarree gootu kana nuti fuunee seera baafachiifnaa takka fuunee bira finnaa ati maali yaani ati isa kana istaahiltuu inni kun maarreedha jedhaniitu waan hedduu haasawan jechuudha. Dhalaalee san guddaa qabee sooshaal miidiyaa irratti galaksee taphatee bas yaani xiqqashoo wanni akkanaa kun ta'uu dhiisii jeetuma qabee jechuudha. Bas ammoo waan akkanaa waan jiruufiin an kan hunda sitti haasa'ee galee. Atis ni beekta akka inni janaa janaa ni du'uuf gaggabuuf amma nookii harkaa qabu tanaanuu akka dhibba janaa jamni hin beeka. Muush waan biroo dhiisi. Ajjiin uma jana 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 uma jana jana garuu asuma deema laata. Bakka tanaa hin beekne ammoo dhalaaleen akkasii shashakartee koomantiidhaa fi maasis maal maqaasaa telefoonaan sagalee naa keessee takka katabbii naa katabdu san hundinuu yaani Isarraayu garuu yeroo si bilbilan. Ati Irra caala isarraayu. Irra caala Suudiis Dubayis. Dubai akkamitti deemaree paaspoortii hin qabu yoo Suudii deeme malee. يا حبيبتي يقدر تهريب تهريب عندي مو دندا بيفيتي امريكا لكن دندش تهريب هو ديمو فيت نما سر خفلو جيراننا نمني كاس سباسو جيراننا اسرع بيفيتي ديمتا دغيفن اسرع هو عمان سين عمان را هو وانا ديمي دبي ديمي دبي را هندندو Akkasitti illee barree baay'ee gaafata gayoo. ها غافتو اسان برا من تنا غران غبودا في دلان نما كاس كوبنتي غوتوس Tamam akkamitti inni gara barbaade naa deema nan galchuusa. Anis bar dantaa isaa qabaadheeti fimti. Ilmoon jeetunu nagayaan haanaa guddattuu. Jettanii namman tana garaa qabdunu nagayaan haanaa guddattuudha. Sax wala ammoo ta'e tana gizee fuudhee deemeen eenyuuf shaqaalaa godhu fadhanne. Inni gurgurata malee eenyuuf shaqaalaan inni gurgurate birritti nyaatu mi'eeffatee mee Sanuu dhugaadha. Akkuma narraa fi sirraa nyaatu kan achittis fuudhee deemee birritti nyaachuufi. Malee jaalala daa'imaa miti inni kan fuudhee deemu. Dubaree ammaan tana halliin maali amma halliin akkanatti afaan bannee taa'uu miti. An hallii xiqqoo takkallee maan taane xeexa xiqqashaa tokko gartee maka isa nu geessu saniin barbaada dhugaa ofeeti. Uummataan ammoo ijarraa libsitiin akaniin je'een illee kunoo akhbaara kanaan naa fidan waan biroo dhiisanii. Bakkuma inni deeme jalaa deeman kaa. Yoo akkas ta'e hin qabna. Itti jiranii yaada isaanis hoo taa'u jiranii bilaash maallaqa nyaatanii. Bilaashi maallaqa kannaaf isaanii Bilaash ni jiru gabbas erga maallaqa nyaatanii isuma jalaa deemanii. Masruufa isaanii kannaafi guyyarraa waan baatiitis kannaafi cal jechuun hin jirtu wanni kana wanni bira. Ziti saniifuu ammas san qofa osoo hin taane sii galee. Yaani ana ilaa ammaan tanaa ittiin baasu jiru ni beekta. Safa lala. Atis na gargaaruu qabda gaa waan kana. Rakkoon qabu daa'imni taa dhuftu malee. Daa'imti haa dhuftu miti gaa wanni kun maallaqa kannaa itti barmoota kana daleessisu jira. Masruufa fadha namni nyaataa dhugaatii fadha wayii fadha. Wayii bitata. Saniif atis na kanatti anis isaaniifis kannaa jiraani walitti hidhaanii akka waa wayyaa gizee kannineef mumkin isaan taharrukaanni isaanii sur'aa ta'a si galee dafanii arguufaan mala waan hundaafuu. Ammas waan takkaa jira waan naa jaarsisu ni beektaati maali? Maali? Atiin tun isa kana yala turte eega jirtu. Jaartii isaati turte bira sax wala Ingiti beekta. Eeha turteetu ilmoo hora tanarraa dhaltee mire asin sii keessa rabbiin si haa umrii si haa dheeressu intalateetiif illeedha. Sax wala Isuma du'aa godhe. Okay. Bas ati ilaa ammaan tanaa akkamitti warra isaan bari? Warra qabu natti fakkaate na dide guyyaa hundi na barsiisi ani guyyaa. Warri isaa ni jirti. Warri isaa ni Osoo jira. jiraatte nu barsiisuu reessila. Anuu bar dubbii tana Guyyaa meeqa abdii sii guutaa na barsiisi jedhanii na dide. Guyyaa meeqa abdiin illee kadhatee na dide Sa'iid illee kadhatee yeroo Sa'iid illee as jiru abdii faana illee yeroo abdiinis as jiru guyyaa meeqa kadhatee na dide. Guyyaa meeqa kadhatanii na dide. Ansan qofa amtuu gaafa naaf inni ol fuunu san guyyaa lama keessatti si wal barsiisaa naan jedhe. Guyyaan lamaan kunoo ilaa ammaati. Ilaa arraan tanaa taate jechuudha. Akkasitti ilaa ammaati nagee jechuudha. Bas san qofaa miti sii galee tana dura sooshaal miidiyaa irratti jechuudha yuutuub irratti Wanna kaadhee jechuudha yuutuuba kaamera kaadhee sagalee godhadhee namni isa beektan takka fira isaa beektan takka aalii isaa beektan obboleeyyan isaa beektan natti himaadha. Ammoo namni wanna takka dubbate hin jiru. Akka namichi kun mukarraa muramee takka ammoo daaran mayitam bakka itiitti guddisan achi guddifame. Fakkaate waan daandii irratti guddate wayii waan ati deessee gatte wayii akkasumatti fakkaata gizee. Dhiiroo inni kun ilmoo akkamuma dhiiru. Malee otoo warra qabaateetti nun barsiisuu maaliif nun barsiisa? Anis inni na barsiise. Silaa ammaan tana barri warra qabaate inni kun sila dhuguma saniin warra qabaate ilaa ammaan tanaa nuti mataan nu dhukkubu ni beektaa. Bas nuti hedduu takka dogongorree dhaluma hundaafuu an silaa dhaluma hundaafuu wanni dhaamuu fedhu silaa silaa hidhaa beeku dubbiin tun. Wanni nan dhaamuu fedhuuf silaa dhiira osoo warra siin bari siin fuudha gise siin jee warra kee. Sax wala laa akkasi gabbarii dhaqii na fuudhii warra kee geessi takka as jiranii misa warra kee geessi akkasi na fuudhii nu too katti dhaabbattu kaciraa dhaabbattu harkuu jaan duraanu aadi dha moo mushkilaa. Bas ammoo wanni taate taate ganaadhaaf wanni kun gorsa nutuu qabaa beekita. Waan saniifuu dhaluma silaa ishtii samaan tana waanuma hundaafuu silaa gorsanii goonaa gorsanii isa goonaabti nama ifii isaatii siraatal mustaqeemi jiruun nama gorsa. Isinuu deemtanii aalii keessanitti osoo hin minne haa wal godhattanii takkasin. An ammoo warra kiyya gizeen dubbisu inni dubbisu warra keetu wannaan boru iftaani arrarraa boru iftaanirraa boru hojjuma biroon na fida. Bas akkasuma otoo warra qabaate yeroo dhuma sana xawwaalis itti maayu. Akkasuma Garuu hin qabu warra natti fakkaatan. Taachuu hin dhabdu. المهم ما علينا من هذا الكلام. أنا ما كنت أستعيد سفانا سان إيرسو. تاسو إيرسو من دبر يادم دبور راي ملي جالني دي أبان ولي ببني ولي تاسو جرا يادم يه تكا ولي تندبر بني يادم هنول برة خانم نتوكني جرامي. أتيس واني سر بيت هون التيمتي أنا سواني سر بيت هون ستيمي وليك أبني هذا تو خيسان نجس وخيسان دب نجيتي بر واني نازو سابني بمني مش جال رساتي متخرا هو بر بدي التعقب تون نجيت بر سمع المهم علينا أتوان هون دافو إن شاء الله رب مرد ابنا بس أمو يلا نف يعني اللي كأيتنا بدي في برات اللي ركبتها أبدي بيكون دافورة نمشي فقال تجسن قمات تجسن إن الرفسين في سنة إن الرفسين نجي نمشي خانة وان إني ديمون أتبيتو سلا إني سايب أخي جاني ولدي الديمانيمي أكس ما بر سلا الموت راسي فرون دندو سلا دري يوجا درت سايبة سات ملي أما سايبة سات أما سايبة سات حبيبتي لا لا ننجر ست خجبا جرا نسال لجوتو المهم تسوت ما أصلا دبي داري لولين سوت غافة دوساس دقيقة غافة سات لي هو أي مجرد وانو مهمة بس أمو جزء تكتكو غاني مهاجين أبدينيس أتسوت خيسا باسي تسانيتيس طول إن شاء الله خلاص مو مشكلة المهم تلفونه خير ردي ما تبديل لك كافة صوت من مو مشكلة جزء أخبار بريدة لجيس وأنا وفيتي وهوتي ندور هاني ممكن لك كافة وبقات لازم من جايين زي من جا شجرة عن تلفون عم بكاني دعبتني قبل بالله عليك يلا تمام يلا يا مشكلة يا هذا جيس أنا دولة أنا لا سي دولة يلا يا شلون تعمل إن شاء الله يلا يا Akkuma gartan egaa hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya kun haalli karaa hundaan ittiin godha jee ittiin barbaade dhabe jechuudha. Bas inshaallah waanuma hundaafuu ittuma dhufna jechuudha. Karaan nutti hin cufamu ammalleedha. Moo mushkila tasanii aan ammaan tana wanniin akkana jechuuf saan qofti osoo hin taane an ilmoo tana eegan dhabeesi maallaqa kiyyaas keessa maallaqa kiyya kana miidhaa jiru kun jechuudha. An hoo maallaqni kiyya kun takka isirraa fudhadhee takka isirraa fudhadheefu hoonni maallaqa kiyya harkadhe intana keessa wanni nana qulleen hin jirtu jechuudha. Ammaan tana waan maallaqni kiyya irra naa hidhaatiifin akkanatti maallaqa ziyaadaa irra baasee irratti miidhamaa jira jechuudha. Ammoo dahaba asirraa fudhadhee maallaqa hanga hafe irraa fudhadhee almuhim walumaa gala 2,200 qofaatutu irratti hafee jira jechuudha. Isii akka fedhattuu maan taane maallaqa kiyya irraa fudhannaan fadhan akka fadhan ibidda walitti qabsiisan tana booda fadhan akka fadhan ol godhan tasanii namni kun isiniin jaa jechuudha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya waanuma hundaafuu ati akkuma isin agartanii isiniin jaa. Waan irra geenye takka takkaan isinii galaksaa taakasiitii galatoomaadhaan isinii ji'a hanga dhuma viidiyoo keenyaatti nu daawwachuu hanga viidiyoo birootti walitti deebi'uun kanaa tura.